Akkuma gurbaa laga hulaa isaa dura yaa'u guyyatti taraa shan ka irraa dhiqatu xuriin isarratti hin hafne, namni salaata shanan salaatus Rabbiin dilii akkasitti irraa haqaa je. Yoo salaata hin qabaanne islaamummaan himannu islaamummaatami bo. Wanni qabnu keessaawuu dardaroota salaataan isinin jaa. Namni salaata asrii balleesse jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqad habita amaluhu, hojiin isaa duraa baddee je. Bakka biraa keessatti akka nama maatii isaatii fi horii isaa dhabeetii. Aboo dubaree, akka milkooynu yoo feene, keessaawuu dardara, yoo salaata dhabne maaliin milkooyname? Salaata keenya haa jabeeffannu. Arraas boruus hanga lubbuun teenya nu keessaa baatu. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان تين يتأرانتنا صدركا من ربي داف جارون صدركا أكمي. أما صلاة خينيا مسجد تيفتشون صدركان إسي أكمي تججوتي وجلال. خطبان أرانتناتني بك إسيتي تي أرانتن مسجد bareedaa arraantana masjiida Haaji Galmoo ja'amee ijaarame, rahmata Rabbiitiin magaalaa Balawaa keessatti unnooti Dirree Dhawarraa nu fideetiti obboleeyyan kiyya, abbootii kiyya, ummaalee teenya waliin asitti warinti Rabbi wal nu garsiise. Masgiida jaaruun, ahibbatii fillaa, amantaa islaamaa keessatti waan guddoodha. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam حديث شيخولين لمان أديسا، من حديث عثمان بن عفان عليه من الله رضوان، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من بنى لله مسجدا يبتغي به وجه الله تعالى بنى الله له بيتا في الجنة. نمني ربي الأفجج مسجد حال جالل إسا برباد نمني جاري، الله جل جلاله جنة خيستي من إساف إجاراجي. حديث برا خيستي، حديث إمام أحمد مسند إسا خيستي فيده، وصحاه علامة الألباني في صحيح الجامع رحمة الله عليهما رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطات بنى الله له بيتا في الجنة. نمني ربي داف منا هنگا كلين شمبرو خيسا خايت ربي داف جاري، الله جل جلاله جنة خيستي منا إساف إجارة ننجان. أحبتي في الله، garuu masgiida akkanatti ijaaramee bareede kana hadaran isa bareechu muslimtoota magaalaa kanaati. Isinii tutuutu bareecha, manguddoo teessaniin, dardaroota keessaniin, joollee teessaniin masgiida warri bareechu isinii jechuudha. Dhufnee salaata shananuu, ahibbatii fillah, keessatti salaatuu qabna. Namni muslimaa tokko eega jecha bareedduu san. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إيغا جئ wanni isarratti dirqama jaalala rabbiidhaaf qabu, jaalala rasuulaaf sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qabu ragaadhaan dirree baasee agarsiisu salaataanii jechu. Yoo salaata hin qabaanne islaamummaan himannu islaamummaa tami bo? Wanni qabnu keessaawuu dardaroota salaataan isinin jaa. Eega tawhiida jecha dhugaasan jenne, wanni nuti qabnu salaata. Salaata shananuu masgiida keenya dhufneetiti keessatti salaatuu qabna. Mee laali waan salaatarraa rasuulli rabbii jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. والحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. صحابوتاني mee naa odeessaa je'eeni bar, tokkoo keessan mana isaa dura lagni kayaa'u, laga sanirraa guyyatti taraa shan namni dhiqatu xuriin isarratti ni haftiihii je'ee gaafateen. Sahaabaan alayhim min Allaahi ridwaan xuriin takkaahuu isarratti ni haftuu jennaan, rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akkuma gurbaa laga hulaa isaa dura yaa'u guyyatti taraa shan ka irraa dhiqatu xuriin isarratti hin hafne, namni salaata shanan salaatus rabbiin dilii akkasitti irraa haqaa je. War rabbiin diliilee isaanii gurguddoo fi xiqqoohuu isaaniif araaramirraa rabbiin waa taasisu. Salaatni ahibbatii fillaa sababaa dilii rabbiin itti nuu dhiisu jalatti akka waliin jenne gara masgiidaa tarkaanfii heddummeessuun waan rabbi biratti sadarkaa teenya ol nuu fuudha, waan rabbiin dilii teenya irraa nuu dhiisu. Gara masgiidaa keenya dhufnee masgiida keenya bareeffachuu qabnaan isiniin jaa. Haafiduu ala salawaati wassalaati alwusxaa waquumuu lillaahi qaanitiin. Allahan jalla jalaaluhu maal nuun jee? Haafiduu ala salawaatiin salaatawwan shananuu tiifadhaa jee. Wassalaati keessaawuu salaata alwusxaa, alwusxaa jechuun alfudulaa, caaltuu taate san tiifadhaa jee. Isiin akka rasuulli je'etti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salaata asriiti. Ahibbatii fillah, waquumuu lillaahi qaanitiin, yeroo rabbi fuula dura dhaabbattan haala callisoo taataniin dhaabbadhaa je. Aayatni bareedduun tun wanni garsiistu rabbiin jalla jalaalu rabbi salaata shananuu bakka takkatti tiifadhaa nuun jee hobxeesee salaata asriiti je. Namni kiyya yeroo makmaaksu maal jee? Salaatni shani orma shan dhabdee ja'an. Salaanni rabbiin waajiba nutti godhe salaata shani orma shan dhabdee ja'an. Salaatni zuhriidha gabaree dhabdee ja'an. Maaliif jennaan oduu eyruu tana qotatuuti isuma tanaan heewasamee salaata zuhrii dabarsee rabbii isaa waliin wal dhabee ja'an. Aboo warra rabbi arkate malee warra rabbi dhabe rabbi nun taasisin. Salaatni asriidha naggaadeedha dhabdee. Keessaa'uu amma jiruun qaalooyte, meeshaa duraan bite cufaatu qaaleeseeti gurgura. Oduu dalagaan tun itti mi'ooytu, maallaqi itti mi'aawuuti salaata asrii dhabeeti rabbii isaa wajji wal dhabee jaan. Magriibni eenyu dhabe jennaan shamara dhabee jaan. Gaafa duraa tilvijiina musalsalaa ja'anii yookaan diraamaa sallaalan, amman tana dardaroonni ni beeytan tiktaakiituutu dhufe. Oluma dabarsi, oluma dabarsi oduu jettuuti salaanni isii dabaree rabbii isii waliin wal dhabdu. Salaatni ishaa'ii manguddoodha dhabdee ja'an. Aboo manguddoo rabbi argatte malee manguddoo rabbi dhabde isin hin taasisin. Dhadhabeetin jira haraam baafadhaa yeroo jedhu salaanni isa dabareeti ganama if agare. Salaanni subii eenyu akka dhabde ni beeytan qabu. Dardara dhabde. Masgiida yeroo amman tana dhufun natti hime obboleessi kiyya Ja'afar, nama afuriini salaata subii salaannee nan jedhe. Aboo dubaree akka milkoownu yoo feene, keessaawuu dardara yoo salaata dhabne maaliin milkooyname? Salaatni shan orma shanan kana dhabdee. Aboo warra rabbii waliin wal dhabee miti, warra walillee arkatee rabbii isaaniitillee arkate rabbi nu haa taasisu. Masgiida keenya ahibbatii fillaa. Salaataani jiraachisna. Salaata asriitii fi subii gatiin isii asii miti. Salaata asrii tana aayatuma takka waliin haa laallu. Wal asr inna al-insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bilhaqqi wa tawaasaw bissabr. Wal asrii tana ma'anaa hiikaa hedduu kanniteef ulamaa'iin garuu waan asrii haasa'u jirru jecha tanuma asrii san isinii haa himu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala salaata asriitiin kakate. Salaatni asrii gatiin isaa asii fi asii miti. Salaata malaayikaan subii dhufte gara samii itti ol baatu Rabbiin oduu beekuu isaan gaafata. Gabarran kiyya akkamitti dhiistanii ja'an yaa malaayikatoota kiyya haala isaan salaataniini itti dhufne salaata subii jechuudha. Warri subii nu waliin ture salaata asiritti gama olii ol baha. Eeganaa warra asrii saniitti dhufu akkamitti dhiistanii yeroo jo'on isaanii salaatunu itti dhufne isaanii salaatunu biraa deemne salaata malaayikaan dhuftu yeroo nuti hafne naman qaanfachiisu naman gaddisiisu obboleessu. Salaata malaayikaan dhuftu guyyaa qiyaamaadhaa Rabbii keenya waliin jalla jalaalu Rabbi jannata keessatti yoo isa agaruu feene Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aduun odoo hin baane durattii fi aduun odoo hin seenne dura salaatni san isin hin dabaranii je. Salaata subiitii fi salaata asriitii itti baana obboleeyyan keenya. Masgiida keenya ibaadaani jiraachuu qabnaan ibaadaani jiraachisinaan keessatti salaata salaatu sheekootii nuti qabnu kabajaa isaan haqa godhatan isaan kabajinee isaan dhageenyee jilba keenya jilba isaanitti maxxansinee ilmii isaanirraa baruu qabnaan isiniin ja'a. Salaatni asrii salaata gatii qabu. Namni salaata asrii balleesse jee Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faqad habita amaluhu hojiin isaa duraa baddee je. Bakka biraa keessatti akka nama maatii isaatii fi horii isaa dhabeetii. Salaanni asrii salaata guddaa, salaata gatii qabu, salaata yoo namni tiifate guyyaa qiyaamaa jannata itti seenu. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal hadiithu fi sahihayn min hadiithi Abi Muusa al-Ash'ari radiyallahu an أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من صلى البردين دخل الجنة. البردان الصبح والعصر. نمنك أبنا لمن صلاته جنة سينيجي إسني في هرتي سنو ربي ور جنة إسنا تاسس. البردان أبنتي لمن أبنا سبيتي في أبنا أسريت ونك أبنا اتفادم تفي سبي هريب الراخاتي أفن أكاني ألفات. Asrii atuuni beeyta bakka jirtu yookaa ciqilee kee jabeessu jirtu yookaa makiinaa teetirra jirtu yookaa dukkaana kee oowwifachuu jirtu obboleesso isii lamaan tana namni tiifate salaata shananuu akka tiifatu rakkoon isarra hin jirtu ni tiifata. Warra jannataatii je'ee mee ilaalime. Amma salaata jabaa tokko haa dhufnu. Salaatni ishaa'iitis salaata jabaadha obboleeyyan kiyya. حديث شيكوتي لمان أوديسن أبا هريرة رضي الله عنه إر ألفاتا صلاة منافق الرتي صلاة سبيتي في صلاة إشائي جي أودو صلاة لمان تنخيسا أجري إسين جرتو بيخني شرق إن اللي أودوتاتي ندوفني جي رسول صلى الله عليه وآله وسلم شرق إن ما ليا دردر جبا أكا غياتي في أكا غيسني خنديس mindaan isiin qabdu mindaa safaataatii miti. Amma yoo laaltan hawaasa keessa waan ja'amuutu jira. Namuutu waswaasaatuutu nu jira ja'a bar. Ani tanallee rabbii waswaasa shakkii haasidaa histii saahiraa fi sihirii cufallee rabbii isinirraa haa qabu. Doktarticha ajaa'ibaa tokko maal je'e gaaf tokko dhiyoo tana odumaan viidiyoo takka laaluuti. Waswaasarraa jiruu bilisa taate jiraachuu yoo feete waa shanan tana godhaa je. Salaata shanan yeroodhaan salaataa je. Salaata shanan maal walitti himu jirra nuti ammaan taname. Salaata shanan yeroodhaan keessaa'uu salaata subii sunnaa waliin salaataa je. Maaliif sunnaan isii sanuu safaaxaa miti addunyaa fi waan addunyaa keessa jirturra caaltii nuun je'e bar. Qananiin isii Qananii jiruu duniyaa tana waan isiin keessa jirtu waliin raka'aa lamaan sa'aa 7 dura salaanne isiisaniituutu caala. Waajiba isiitiin maal jetta? Salaata shanan tiifadhuu je. Eeganaa beekumsa jennee walitti hin odeessine. Beekumsa shari'aa islaamaa yoo ta'e iimaana kee sii jabeessa. Beekumsa dalagaa ati itti jirtu jabeessuun ammoo sammuutee sii jabeessa. Guyyarraa daqiiqaa 15 maa hin taane lubbuu teessan durallee tiyyaaf kan hin dhaamu. Beekumsa daqiiqaa 15 maa hin taane haaraya guyyaa jirturraa waan haaraya baradha. Eeganaa ahibbatiifillaa tun isin bira ni jirti. Miilaan daqiiqaa 10 taatu deemaa jee ispoortii baanan san. Maaliif qaamni kee fireesh ta'a, jabaa ta'a, waswaasa waan namarraa dha'u. Eegasi nama jaalattu waliin ahibbatiifillaa feetu jaartii ta'uu malti, feetu ilmaan kee ta'uu mal, fedhu saahiba cinaa ta'uu mal, fedhu sheeka kee ta'uu mal. Ija keessa wallaalaa amma waliin haasa'uu dhiisee bar. Namni silkumaan haasawaan agarre innaawaa silkiyuu heloo lafaa kaasuu hifatee jira. Tekistuma walitti ergaa bar. Taa'umsa jabaa nama cimsiti, hattaa jaalalallee cimsiti. Maaliifi nyaata kee nama rabbi sodaatu malee hin nyaatinii maaliif jee Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Hariiroo san cimsitii bar. Eegana waa 4 laalleemi waan 4 tana waan hojjattee jecha tashanaffaadhaa lubbuu ta'e ifa afeerii je gibjaa raahaa halaal taate waliin godhaa je. Shakkii fi waswaasa cufaatu rabbi isinirraa haa qabuun isiniin ja'a. Gorsataan jilsatul istiraahaa booda deebina. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa godhu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin rabbi nu haa kennu. Masgiida kana warra jaare rabbiin dalagaa isaanii gaarii rabbi irraa haa qeebalu. Waan isaan jaaran kana rabbiin irraa haa qeebalu. Aboo rabbiin ni dandahaati guddisee akka gaara Uhud godhu rabbiin isaaniif haa godhu. Masjida Haaji Galmoo ja'anii jaaranii tokko tokkoo isaanii hortee isaanii waliin rabbiin jannata keessatti mana isaaniif haa ijaaru. Waan tana dhagaytii fi maqaa barbaaddanii odoo hin ta'in anumaa jecha jaarteenii warra je'een irraa rabbi isaan haa taasisu. Isin ammoo warra akkanatti booharseefis rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa gootu. Dhabaa fi wal dhaba rabbi isinirraa haa qabu. Haasidaa fi histii rabbi isinirraa haa qabu. Saahiraa fi sihirii rabbi isinirraa haa qabu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحاب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، مسجد ربي أفجار صفات آمت يونين أني مالك أسن هنقبو جتس ولله جرّ ولو كما فحسقطات جي هم من شمبرون كل إسي خيس خيط هم سن نمني ربي أفجت جاري ربي جنة خيست من إساف إجاراجي وان دندسون مسجد خيچنا دابدو جچو إيغنا صدركا مسجد دفني صلاة فويمت صلاة من خين خيس السلام يوخا دكان خين خيس السلام نور صلاة مسجد دفني سلام درجة ديدمي شنين بكبيرا خيست ديدمي ترباني التي ننجي رسول صلى الله عليه وآله وسلم. أحبتي في الله، صلاة إسن أرانتنا يوخا بود صلاة أسري مسجد أفتني هم مالف سلفي تكنتانين سنجابر والرسالة قربان توكو إسنتي أبو يوفدي قويا ديدمي ترب صلاة قبني بيتا واميك أبلي سنين سنين جابر خيساو دردروت آكلا هاتانو. Waa cufa ammas yoo Rabbiin gargaarsifanne wanni hin dandahamne hin jirtuun isiniin jaa. Akkuma Rasuulli jee sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasta'in billaah walaa ta'jaz, Allahan gargaarsifadhu hin hifatinii je. Anaa fi isin shayxaana ifirraa deebisuuf, waswaasa nafsee teenyaa ifirraa deebisuuf laafoota. Haadhaa fi abbaan keenya waan nuun ja'an dhagayuun nurratti ulfaata. Yoo garuu Rabbiin gargaarsifanne kabiraa haadhaa fi abbaaf deebii ni deebisa. Anaa fi ati ammoo ummaa tiyya mal haajamte, abbaa kiyya mal haajamtee jennaan, aboo warra haadhaa fi abbaa isaanii yoo jiruun jiraatanis yoo du'anillee warra isaaniif tola oolurraa Rabbi nu haa taasisu. Salaata keenya haa jabeeffannu. Salaatni nutii fi orma biraa waan gargar baastuu beek. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jidduu kufrii, jidduu shirkiitii fi muslimaa wanni jiru salaatumaa jee bar. Gurbaan tokko warra biraatiin adda kataanu guddaan eega jecha dhugaa san jenne salaataanii adda taana. Ahibbatii fillah, namni salaata hin salaanne islaamummaa hin qabuu nuun jee bakka kaanitti. Salaata keenya haa jabeeffannu. Arraas boruus hanga lubbuun teenya nu keessaa baatutti, wa'abudu rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin, Rabbii kee gabbari hamma duuti sitti dhuftu. Waan arra qofaatii miti, ji'a Ramadaanaa qofaa miti. Namni muslimaa ka salaatu yeroo mara innaawa sunnaa waliin salaataa'u. Amantaa islaamaa keessatti sunnaan salaataa safaaxaa miti. Rasulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam namni salaata waajibaa shananiin alatti raka'aa 12 namni tiifate Rabbiin jannata keessatti mana isaaf ijaaraa je. Ammas irra deebi'ee tokko tokkoo keessa warra Rabbiin jannata keessatti mana isiniif ijaareraa Rabbi isin haa taasisu. Salaatni sunnaa tuni subii duratti raka'aa 2, zuhurii duratti raka'aa 4, zuhurii boodaan raka'aa 2, maghriba boodaan raka'aa 2, 10, ishaa'ii boodaan 2, 12. 12n tana yoo tiifanne ibiddan seentu, ati warra jannataatii jechu. Innaawaa hadiisa biraa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam sunnaa je'ee ka tuffatuun sin ja'a bar. Iimaanni keenya akka jabaatu yoo feene salaata sunnaa haa jabeessinu. Rabbitti dhihachuu yoo feene fardii haa jabeessinu. Rabbiin akka nu jaalatu yoo feene ammoo sunnaa haa heddummeessu. Zuhurii duratti raka'aa 4, zuhurii boodaan raka'aa 4 namni salaate ibiddi isarratti haraamii je. Isinii fi hortee teessan, qaamawwan keessan Rabbiin ibiddarratti haraam isin haa godhu. Wayii safaaxaadha. Eegana salaata witrii raka'aa takkamaa hin taane, Allahu akbar, faatiyaa, qul huwallahu ahad, raka'aa takka yoo jabaa jette 3 goradhu. Ani jabaa 5, 7, 9, 11, waan Rabbiin sii laaffise. Namni muslimaa yoo xiqqaatte salaata sunnaa guyyatti raka'aa 13 salaata, shanan fardii malee. Salaata keenya haa jabeeffannu. Wasiyyaan Rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tamaayyii tadhaammannaa maal tulte? Assalaa, assalaa wamaa malakat eymaanukum. Hayyee, salaata keessan tiifadha, adaraa salaata keessan jabeeffadha. Eegana waan handhuurfattanii qabattan isaan sanis Rabbi keessa sodaadha. Yoo Rabbiin horii naa kannee dalayduu qabaadhe, waan dalayduun san hin dandeenyeen mudhii isii kutuu hin qabu, anis gargaaruun qabaaf. Amma kanama gaddisiisu dhukkuba guddaa Rabbiin muslimtoota itti mokkore. Dalayduu Rabbiin isaaf kannee jira, inni horii qaba. Qul haa jennu huwa Oromoo ta isaaf dalaydu Oromoo, garuu akka gabratti isii ilaaluun tun eessaa dhufte bo? Oo obboleettii tiyya ta islaamaatii bar, dhiisi ta gosaa ta sabaa, islaama ta caaltu hin jiru. Obboleettii tiyya ta islaamaati. Rabbiin taba nama jijjiiruu danda'a. Arra horii kasii kanne si dhoorkee isiif kannee ati miskiin. Meeqa beeytan tujjaara dheengadda ka ture arraan tana ka miskiinate? Huccuu hin dandeessu hedduu isii gargaaru maaltu narraa irrate? Darajaan tiyya Rabbi biratti ni idaati malee waa hin irrattuun isiniin ja'a. Lubbuu teessan dura wanni lubbuu tiyyaaf dhaamu keessaawuu kopxeesee yaa dardaroota magaalaa Balawaa waanin isinii dhaamu, hayyee salaata adaraa obboleeyyan kiyya. Eeganaa sheekootii teessan jilba keessan jilba isaanitti maxxansa, Qur'aana hifzii qaban irraa dhaala. Beekumsa isaanii dura naamusa irraa dhaala, eegasii beekumsa irraa dhaala. Ammas ta waliin jenne maali? Akka hin qaanfanne wallaalummaan kadhabamtuun beekumsaanii dhabamti. Nuti ilmaan namaa waliin ka wal dorgomnuun waa lamaanii wal dorgomnu, beekumsaa fi haala gaarii qabaachuu. Rabbiin waan bareedduu tana rabbi nu haa kennu, nu cufaatuufuu yaadaa fi muraada keenya rabbi nu haa guutu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.